Ashama harka fuune baga nagaan dhuftan. Jaffee jechuun namni hin beekne hin jirtu. Namoo miidhamaa fi akkasuma namoota sammuun isaanii sirrii hin jirre nama irraa dhiquu fi huccuu itti bituu fi akkasuma hawaasa isaa gargaaraa jiru ta'uu ni beektan. Akkasuma namni san arraan tana namni osoo waa tolchuu guyyaa tokko waa balleessuu ni jira. Viidiyoo inni dalage keessatti kara duraa irratti gizee agartan ob haadha manaatii jedhanii namoonni hedduun karaa feesbuukaa irra maxxansee karaa feesbuukaatiin maashaallah jechaa oolee Ayilaam namoonni irracha kutee xarafa achi dhaqe obboleettii tiyyaa biraankii taatanii gizee inni jiruun ajandaa san karaa fuula sooshaal miidiyaa guyyaa lamaa tahee jira yeroo ammaan tanaa kana akkasuma mee obboleessi keenya viidiyoo isaa laalleetti walitti dachaanaa balleessa moo hin balleessine balleessaallee fudhatee jira hawaasni keenya kanarratti silaa xiqqoo isinii banna. Amma bakka tanarratti maali fakkaata? Akka waan hawaasni illee naannoo sanii dhufee waan sargii isaa godhe. Garuu immoo viidiyoo muree irra kaaye malee ni fakkeesse malee waan kana hunda kaameraan godhee beekadha. Kanallee asirratti hubadha. Hayyee itti fufi jaffee kiyya. Gammachuu isaaniitti haalaalin miidhaydi wallaahi jaalaltiin nama iyyuutu arka Gammachuu isaaniitti haalaalin miidhaydi wallaahi jaalaltiin tahaa. Amma asillee naa hojii ilaaladhu. Bakka tanatti amarti itti kaa'u deema. Akka waan hawaasni mana keessa jiru. Yaa Orooyee baga rabbiin sin gahee arran tana hawwii tantee santu dhugoome barana. Silaa obboleettii isaa ta'uu baattee masha Allah garuu immoo biraankii eega dalagetti wanni inni balleessu yoo jiraatu taate laal biraankii erga dalagetti akka kiyyatti eega dalagee dalagee hoo obboleettii tiyyaa jechuu baate bas khalaas biraankiin taateef jirti sirri godhe biraankii namaa garuu obboleettii tiyyaa jecha yookaan silaa numa dhiise dhaga'ullee namuma naannoo saniitii fi namuma tokko tokko beeka malee silaa uummanni sooshaal miidiyaa waan irraa beekuu hin qabu jechuudha isuma beeka malee waan taateef bakka tana badii qaba. Akkasuma duuba isaa badii qabu kana kan namni tokkoo fi lamalleen gorsuu danda'u guutuun addunyaa tiktook akkasuma feesbuuk obboleettii wajji rafee waan jiru fa'aa irra deemaa jira. Waan kanarratti illee namoonni tokko tokko osoo gartee gorsitanii irra wayyaadha malee akka kiyyatti silaa gartee arrabsuu fi waa jechuun kun hin barbaachisuun jaa garuu mee viidiyoo dhalaalaa na wajjin turtii gaarii godha. Yaa Naaziraa baga rabbiin sin gahee arran tana hawwii tantee santu dhugoome barana. Amma amartiidha oli kaanii. Hundi ta'u murtii rabbiitiin malee filannoo isaati kan caalu. Bakka tana irratti wayiin isin hubachiisuu fedha. Maali ni beektanii obboleeyyan kiyya. Jaffee jechuun nama dikoora dalagu akkuma tana durallee beektan dikoora banaa hedduu dikoora dalagaa. Dikoora kana kireeffatee osoo gartee kireeffatee alaa fidee obboleettii isaatii hojii dalagee illee namni ni ni jaa garuu immoo dikoorri kun manuma isaa keessa jira obboleettiin isaa illee manuma isaa keessa jirti manuma isaanii keessa jirti waan taateef tanaa jecha fagoon dhaqu jeetuma munkiin ol ka'eetuma biraankiin eega biraankii taate jee hojjetee bakka tanarra garuu immoo badii qaba badii qabuu saniifillee dhiifama jee jira garuu immoo hawaasni keenya akka dhageessan taate ajandaan nama lubbuun baheetu hedduu jira waan kana badiin nu fudhatee jira osoo dhiiftanii gaariidhaan jaa viidiyoo let's go. Amma bakka tana laaltanii jirtanii. Amma bakka tana kun ol dhaabbachitee inni biraan kiyyoo. Biraan jee kaanuu raajeffee silaa addunyaa guutuu iyyisiifte. Ati har'a kofumatee koflu jirta nuti addunyaan guutuun ammas koflu jirra. Daawwattoota kiyya kabajamoo fi jaallatamoo. Daawwattoota kiyya kabajamoo fi jaallatamoo. Ani prank ajaa'ibaa isin nyaadheetiin jira. Isin nyaadheetiin jira. No, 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 no. Asirratti kunoo kalaas namni hundin biraan kiyyee namni hedduun duraan achi siisee laallee obboleettiin isaallee miskiine hin dubbattu mee dhageeffadhu. Anis Jaafar Amin Haji Jaafe Tube-tti illee na beektan gaafa maqaa social media irratti ittiin beekamu. Kana ammoo gaa sirri Jaafeer Amin Hajiti isinis ni beektanii. Akkasuma gaa obboleettii tiyyumaan manaa manfuudhee an zaahiraa tana bafis tokko qofan qabu wanta akkasi. Egaa daawwattoota kiyya kana hunda gaa wanti inni godheef dhiifama naa godhaa isiniin jecha gaayi. Mee daawwattoota kiyya kana prank ajaa'ibaa takka an irratti dalagaa waan isaan ja'an hin laala jeetiin akkasitti kana isinii dalage. Garuu ammoo kaayyoon guddaan veeloo dila kanaa fi suufa dila kana qopheesse prograama dabre qophii aruuzaa namni keenya hagam takka nama arifata kan jiru kutaa takkaffaa dalagee isinii gad dhiise san ni yaadattanii. Eegasuu daga comment keessan laalee hedduu irraa gammaddaniif ganaa haga kutaa shanii afurii takka oofuun qabaa jeetiin videos kana hunda qopheessee saniis haga kutaa afurii moo shanii takka dalagee lafa kaayee jira mee osoo kana gad hin dhiisnee dafee pirankii jaba takka akkana waan an fuudhee takka fakkeessee isaan irratti dalagaa jeetiin akkasiin kana isin irratti dalagee daawwattoota kiyya dhiifama naa godhaa. Nuti sitti aarree jira dhiifamallee sumaaf goonaa garuu ilmi namaa yoo dhiifama namaan goone rakkoon qabu. Lamaan heerumte Gaafadhu dhiifama ta'e daawwatu. Dhiifama ta'e. Dhiifama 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 dhiifama. Akkama dhiifama laaftuu nama illeen godhan dhiifama kanaa uummanni kiyya mata jabaadha hordoftoonni kiyya ni beeku. Kadhadhu sirriitti. Dhiifama kadhadhu kanumaa dhaabbattus ta'e. Dhiifama nu godhaa. Dhiifama nu godhaa itti. Maaliif heerumte dura? Heerumteeti dhiifama nu godhaa jira. Gaafadhu ta'e. Namni Let's go akkasuma viidiyoon isaa tana jenna. Namoonni immoo jaffee itti aartan asumaan inninis dhiifama jee jira. Akkasuma viidiyoo kiyya kanallee like godhaadha. Garuu ani immoo waan hin dhumarra jiru qabu. Uummanni keenya gaafa namni yuutuubii banatee osoo quban qabu garuu immoo erga gartee viidiyoo isaa tanaa nama 21,000 za'aa za'aa 24 hin geenye yeroo ammaan tanaa kanatti jechuudha. Za'aa daqiiqaa yaanii jechuun walumaa galatti nama 21,000 daawwate za'aatii 22 keessa za'aa 24 hin geenye akka dhuganaadha. Si galee saniifuu hawaasni keenya waan xiqqishoo oowwitu tana ni fedha. Viidiyoonni tana dura gadhiise nama 5,700 eega gadhiifamte guyyaa jaha. Saniifuu inninis balleessee jaa. Hawaasni keenya illee dhiifama godhaafi. Isiniin jennaa isinitti haa tolu.